Doolaara 200 Jawaar Muhammadiif. Allahu Akbar. Jawaar Muhammadiif doolaara 200n du'aa naaf godhaa je. Hiree bareedduudha. Jawaar Muhammad illeen har'a as keessaa qooda fudhatee fundraisingii tana doolaara 200 nuu kennee du'aa godhachuun isaa, du'aa goonaa. Bismillah, wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Awwala dura Jawaar Muhammad yeroo du'aa goonuuf, yeroo isaa goonu dura isaaf goona, dhuunfaa isaatiif goona jechuudha. Dalagaan inni hawaasaaf qabu akkasi. Wanni inni hawaasaaf hojjete akkasi. Wanni inni uummata Oromootiif hojjete akkasi. San waan inni hojjete nulleen duuba har'a Jawaar Muhammad kana ka Rabbi beeku Rabbi isa haa godhu. Ka Rabbi gabbaru Rabbi isa haa godhu. Ka salaata yeroon salaatu Rabbi isa haa godhu. Ka Rabbiif dhaabbatu Rabbi isa haa godhu. Ka haqaaf dhaabbatu Rabbi isa haa godhu. Ka waan dalagu Rabbi jecha dalagu Rabbi isa haa godhu. Ka ibaada gaddeebi'ee masgiida salaata shanan salaatu Rabbi isa haa godhu. Nama mirga namaatiif dhaabbatu Rabbi isa haa godhu. Nama qaceelaa haqa Rabbii beeku Rabbi isa haa godhu. Nama haqa Nabi Muhammad beeku Rabbi isa haa godhu. Nama hadiisaan dhaabbatu Rabbi isa haa godhu. Nama ija walqixaan laalee dhugaadhaan dhaabbatu Rabbi isa haa godhu. Nama alaaqaa isaa fi Rabbi jidduu isaa fi Rabbi jidduu jirtu Rabbi ni jiraami cimsee jabeessee Rabbi irree isaa haa ta'u. Namni Rabbi beeku nama Rabbi qabu yoo ta'e, nama waa hunda qabu ta'a. Rabbi nama qabatu Rabbi isa haa godhu. Nama duuba ni jiraami hawaasa walqixa laalu, ija haqaatiin laalu. Ilma keenya Jawaar jechuun hedduu ummata keenyaaf laffa'u jira, laffa'aa jira, laffa'aa ture jechuudha. Tanaaf dura hidaayaa isaa nu nama kana gizee kadhannuuf, Rabbi duuba isaa fi isa qofaa miti, hawaasa muslimaa jidduu, hawaasa muslimaa hunda duuba wanni nuti du'aa goonuuf jidduu isaaniitii fi jidduu Rabbii akka tolfatan. Namni jidduu ifiitii fi jidduu Rabbii jidduu tolfatee, namni san duuba humaa itti nafne beeyne jechuudha. Duuba Jawaar, Rabbii bulchaa haqaa, ka haqaan dhaabbatu, ka haqa Rabbiitiin dhaabbatu, ka waajibaata Rabbiitiin dhaabbatu, ka Rabbi beeku, ka haqa hawaasaa beeku, ilma qaceelaa Rabbi nuu haa godhu. Akkana hawwinaaf, akka Rabbiin jaalatu hawwinaaf, akkana Muhammad karaa inni irra kaa'e san irra dhaabbatu hawwinaaf. Jawaar kana duuba roorroolleen itti haa heddummaattu. Dhugaadha, nama ala bahee jiru. Nama duuba ala bahee jiru, dhugaadha, namni irraa dubbata. Nama faarsuu jira, nama jibbuu jira, nama jaalatuu jira jechuudha. Duuba dura Rabbi isa haa jaalatu. Innillee Rabbi haa jaalatu. Inni Quraana haa jaalatu. Inni hadiisa haa jaalatu. Inni masgiida haa jaalatu. Inni ummata Islaamaa haa jaalatu. Inni ummata biyyaa guutuu haa jaalatu. Ummata Itoophiyaa guutuu haa jaalatu. Rabbi fooqii gubba baasee, nu wanni kadhachuu dandeenyu, nu wanni kadhannu amma durallee kadhanneetuma naman taane ol baafne. Haqiiqatan irraa gammadaan jirru jechuudha. Arrallee borullee nuti kadhannee kufne fatanaa, ammoo Rabbiin nama haqa achirra nu haa baasu. Nama dhugaa Rabbi achirra nu haa baasu. Yoo Jawaar dhugaa qabaatee Rabbi bira nama haqaan dhaabbatu, nama ummata walqixan laalu ta'e, Rabbi achi gubban nu haa baasu. Akkuma san duuba nuti taraa tana ebelu achirra nuu bahi hin jennu. Haqiiqatan jennee kufne. Ummata Oromoo achirra nuu baasi, ummata akkanaa achirra nuu baasi jennee waywaannee osoo nuti Rabbi irratti hin dhiisin ol baafne. Arrammoo Rabbi irra dhiifna. Yaa Rabbi, nama keenya, nama afaan keenya dubbatu, nama haqa keenya beeku, nama haqa diin beeku, nama haqa namaa beeku, nama ija walqixaan nama laalu, nama naman dhiibne, nama naman zallamne, Rabbi achirra nuu haa baasu. Rabbiin dandahaadha, achirra nuu haa baasu. Nama san Jawaar nuu godhi. Duuba nama qaceelaa, nama haqaan dhaabbatu. Tanaaf hidaayatti namaa kadhachuu dandahuu qabne jechuudha. Namni polotikaa, namni siyaasaa qaceelluman namaan kadhatu. Namni siyaasaa goda ibiddaan nama oofa. Namni siyaasaa halaakan nama oofa. Warri siyaasaa deeggaru badin nama oofa. Nuti immoo awwala Jawaar guyyaa akhiraa nagaa ba'uu barbaanna. Guyyaa boruu san fuula Rabbii dura gaafa dhaabbatu san lubbuu isaatiif nagaa ba'uu san hawwinaaf jechuudha. Tanaaf Rabbi yaadaa muraada isaa haa guutuuf, akka inni yaadee olitti haa ta'uuf, waan irra laffe illee Rabbi duuba fiinxa haa baasuuf, Rabbi hidaayaa haa kennuuf. Rabbi duuba laffa'u jira, jajjabaachuu jira. Hunno paartii siyaasaallee dhaabbatee keessa seenee jira. Nuti paartitti du'aayiin goonu, Rabbiitu paartii fila. Paartii haqaa Rabbi ol haa baasu. Paartii haqaa duuba Rabbi ol haa baasu. Paartii ummata keenya jiruu irraa jijjiiru. Nuti ummanni keenya miidhamaa jira, ummanni keenya ajjeefamaa jira, ummanni keenya hidhamaa jira, ummanni keenya tuffatamaa jira, ummanni keenya saamamaa jira. Haqiiqatan nu nama waan kana jijjiiruu barbaanna. Ummanni keenya akkuma duri